Silkii maali? Natti yoo kennite maali telefoona? Waa'ee silasii nurraa dhiisi himma. Jaalala haareetti naaf ijoollee garaa sirraa qabameen jira bakka. Eegileetii yaafin dawwalee irraa kaaftee dawwaleetii fi isaanummaan siruu wal marii qaban fakkaatti dhiira akkam godhu. Maalirra jibbite reesii maalirra jibbuu dandeesse? Rakkoo gattaa'ii manarra amma kanarraa kanarraa achi dhiqe. Hayya telefoona kan akka Hin qabnu telefoona kiyya bakka nama dalagaa naa dawwalaa kana bakka waa hedduun irraa qaba. Eenyu? Seenaa. Nagaami. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Kana. Battee maal? Maali jirtu? Maal nama Nagaa akka ta'u jira. Maali badde? Maali maaliin bade waan maal godhe isatti kana qaabatiin jira. Asumaan jira. Maali gaadheera har'a gammachuun na biraan dhufu turan guyyaan dhufa har'a eessa akkanatti tola dheeroo. Hin dawwalaaf mee. Maali silkii si dawwaleen kaastumu? Telefoonni bar saayilaantii irra irraan agarre. Si dawwalee tureera. Wayin harka yaa bakka bira nagee qabda. Harkaan hundaa yaadda. Sanis nagee qaba. Namuu nagee qabu. Alhamdulillah. Waa yaada fedhiifaa malee. Maali gaa yaada kanaa jira. Ayyaan maali si yaaduun qabu? Laa jechuun qaani jira. Alla telefoona kaasuu eessa kutee dhiiroo? Maali jirtare? Irrumaa kan martaa hojirra huna. Isi obbo Biiraatte. Walumaanoo fa'a. Harkaan hojjettoota akkanaa. Maali maaltu waa jira onnee haara inni noo? Wallaahi waanuma haariyaa sanuma jechuudha waan qabu jettu zamana kana ara kanattis gabba'uun dhiise. Takkanaa tahaayee Ay, maali maaltu gabboo si dhiisise? Dalaguma mana keessaa mashkura na godhin jettu. Dalaguma ji. Dalaguma kana mashkura na godhin jettu. Hin barbaadamu akkam godha dhiiroo yaa. Dhiiroo ana malee da fireentii biraa qaba moo akkam ilaaluun qaba dhiiroo isa kana? Fireentiin ta'e takka hoo jirti. Fireendii natti naaseen kaa fireendii maali simaa sittiin himu jira fireendii nurraa dhiisisan hin taane. Xiyyoon eebbii dhaateetis. San hin taane amma nurraa Geellee dhiisi. biyyaan si Dhagee sittiin hima waa'ee Hayyee. silasii nurraa dhiisi hima. Aha. Jaalala haareetti naaf ijoollee garaa sirraa qabameen jira bakka kanas. Laadhiis narraa qabuun santi jaamti joon geeleeti ja. Rakkoon Si'annee qabu waliin saba hubachuu waa'ee jechuun isii eebbiidha. narraa dhiisi akkana nama biraa meeqaantam jira jetti niin beekaanis. Irfaanan inshallah dhiisnee. Ati waa'ee isii itti dhiisi naaf ati jaalala waliin oofachuu qabna maali. Jechuun gaa eebbii dhabee naa fi isiin tun osoo inni fi geerummaan ta'een akka obbolummaatti waliin jirra. Rakkoon Amma qabu bara tokkorra malee lamarra ani sadii duboo si waliin filachuu jirra. mirga hin qabu. Mirga qabda. Innaa duboo. Jechuun gaa naa fi isii waliin mufata gaarii. Walitti mufatarree. Walitti mufatarree rakkoota kan jettu. Laa Sii jechuun gaa. dawwalaan ilaalaa si ganaati gana hojiilee naasoo waa'ee isii maqaa natti hin kaasin. Hin feetu jechuun lees jibbitoo maal gaa jibbaa Bakka maal fide. wanni dura jibbeen qabaadhis. Ayyee. Maaliif yoo ta'e? Galatii takkaaf hin dawwalaa waa'ee isaa kana beekuun dhabdu haanaa himtu. Alla natti wal mari'atanii dheeroo. Maali na jalaan kaasanii? Duuba maalirra jibbite reesii maalirra jibbuu dandeesse? Isii wanni irra jibbuu danda'e bakka akkanaa nama hedduu hojii haasofti boo. Nama Isiin moo? jechuun nama hedduu hojii haasofti. Kaani hedduu hojjumaan haasofti jawwaala saayibban kiyya hattaa jawwaala saayibban kiyya illee hojii ni jenna jenti. Suuraa isii hunda giseen akkuma nama laaluu fuudhee ilaala. Dhiiroo maal as keessaa goote hunda jeenu bakka anumaan agaran gaafanneesi. Kanuma bakka halumaan na jibbisiise. Amma waa'ee isii. Dhiisi nurra. Amman jaalala si wajjin uffachuudhaaf maqaa si jaaladheen jira jedhe. Rakkoon qabu sana jaalachuudha yaani isheen tun cin tokkoon si hojii haa jiraachaa nama biraati wajjin jiraachuu sanii isaa beektu sila suuraa agarte san rakkinni kana kun eessarraa dhufee jettee isii gaafatte bareeda ture. Yeroo mara bar war tara takka bichaa miti yeroo hunda irra deddeebii numaan gaafadha. Kanaaf nama sirraa miti waan taateef narraa dhiisa kaate moo waa'ee isii maali? Rakkoon qabu haala sirraa eeyyisa. Olii ganaa waliin haasofnaan jaalala akka namas jaalatutti naa beekuu qabda. Dhiiranya irratti hin dawwala isaan hundinuu telefoonni isaanii hin kaasu. Yaa Rabbi. Raqama keenaa kana kan sii dawwala. Raqama kiyya wallahi dhiyoo tanaan bitanne beekta shari'aan tun haarii waan taateef sammutti illee hin galfanne khalaas yeroo biraa baa keessaa baasee yoon sii kanne malee sii kannuu hin danda'u ammaaf telefooniinis dhaamaadha. Rakkoon qabu kastaanaa yeroo biraatis yeroo bal'oo baay'ina yeroo intaa jira qabala garra. Inshaallah. Akkanaati bakka hin badin. Hin badin bas. Waa hundaafuu yeroo biraa wajjin haasofne bakka bal'ina. Ati ni dhufta gaarii. Niin dhufu maa rakkoon qabu. Waan taate inshaallah. Nagaan ture. Ayyee kan Niin gaarii. qaba. Yalla. Gammachuun kun dhufu mataa hundabu kalaas dhiisina inni numa dhufa booddee rabbi akkuma ani isa jaaladhu kanatti dhiirtu tun hin amanamtu dhiira akkam ta'uu hin qaban. Ani sirrumaa hin dalagu hanga fedhe ta'uu filma isaa jalumaa hin baasa. Dhiisi inni akkaataatti na jaalatu naaf beeka. Dhufuun dhabu keeti mana kanarraa tottolche akkasitti. Wallah dhiisin nu dhufu mana reeffan tolchi bareedaadha. Dawwalatilla. Eenyu? Ana. Ay, gamiyyaa dhuftee? Nagaa. Nagee wallahi. Nagaa. Nagaa. Nagee hangamta? Nagaa. Nagee. Nagaa. Maali maaltu akkasi tursiisa irra? Awwa meerra na dhiisee akkanumatti. Maali gamiyyaa lubbu ni dadhabde? Dadhabeen dhufe. Maal dalagaan irraa isa akkasi tursiifte? Dalagaa irra tureen. Si guddatte? Har'ee sa'a malee baaneen dhufe kan. Tolfadhu taa'am kaddaa sitti dawre. Bakka halaas tolfadhe. Maal telefoonuma maal jalaa kaasuu didde? Silkiin xiyyalaan hin garree uu silent irra jirti ammaan agarree. Duuba dalagaan maal fakkaate? Waan jettu wallaa bareedudha. Hayyaa? Takkanaati. Taate gaa lubbu daa'imni irra kara sikkute mala isaa Na kutte geezaa baala bakka Si yaadee si yaadeetiin telefoona Awni dadhabee. Lubbu. Fidi magaalaa. Amma si bitee dhufa. Silkii sii taname. Silkii geelee siitii isaan lamaan kun wali geeleedha. Dhugaan laalu. Nambara keessaa fudhadhee dawwaluun qabaaf qaba. Wow. Dhiiroo eenyu jettee qabatte dhiiroo? Maqumaan qabatte silaa. Kalaas kunoo harka. Jamiyyaa dadhabsiisaa dura. Hayya dhugi. Sitti guddatte irra dalagaa. Hayya dhugi bishaanuma adiidha. Dhugdee? Dhugeen jira gartuu. Dubboo. Dhugee dhugee. Si yaada bara kanaan si yaadutti ati hin beektu. Umar ayyaanis suma yaada. Dalagaan sitti guddoodhaan siin loluu jeetiin sa'aatii kanan si beeku naan beektu mee naan beeku. Akkamittiin siin beekne Ani tun isaa baraan si jaaladha si qofaan qaba gammachuu. Anilleen akkasuma. Eessa akkanatti turte dhugaa irraa? Asumaan ture dhugaa bakka dalagaatiin ture jee siimeen ture. Mechi si kiigattaa kanarraa dadhabeen Sa dhufe. telefoona nurraa dhiisi gammachuu si yaadeetiin jira. Silkii maali? Natti yoo kennite maali telefoona? Silkii barra umaa rakkoon qabu gattaa himee kun jawaala ni qabdaa misaatii soo fayyadama. Naa kiyya an kiyya keessi kiyya si biratti amaneetiin ati keenaan baqattaa? Rakkoon gattaa hiigaa manarra Telefoona amma keenya hiigaa kan narraa itti maal bakka taate? kanarraa achi dhiqe. Hayya telefoona keenya akka inni Hin qabnu gammachuu. telefoona kiyya bakka nama dalagaa naa dawwalaa kana bakka waa hedduun irraa qaba. Kan Telefoona kee ati natti namantu? Ni nama naa yeroo si kannuu hin qaba. Ana malee qabdaa ta biraa tana laattee amantu. Lakkii hin qabu. Si malee ayi si malee akkamittiin qabu. Gammachiisu si gattaa hiigaa hinarra. Ani jechuun bar beekaatiin dalagaan sitti guddoo jee osoo malee telefoona kee koodii hin beeku ani. Koodii beektus beekuu baattus rakkoon qabu. Ati gasuu dhoysita koodii ta'e telefoona? Telefoona adda addaan qabnaa Ati tiyyan beektu? Oo kee fayyadame. Ati tiyyan beektu? Niin beekaa. Ana malee qabda gaata biraa? Si kanneen jira gaa. Naa kannite? Kalaas narraa achi siqimma. Kalaas ayya sirraa achi siqee gammachuu. Maaluma na rabbishtii taataan isaan taane. Ni dawwalaa amma dhiiroo isa qottee miti. Qottee gabbaatee dhiiroo narra. Seejii barreessaa ammaan tana isii kana. Dhiiroo lakkoomsi haariyaa maali dhiiroo hin kaaftu. Kaasisi sigaa rabbi. Dhiiroo gaa maaluma ta'e ana malee ta biraa argate malee. Bar silaa dhiirti tun waan sana malee dhiiroo amma kan godhuu hin qabu. Mee kiilee xiyyaaf hin dawwalee irraa kaasee dawwaleetii fi isaanummaan sun wal marii qaba fakkaatti dhiiroo kan godhuu hin qaba. Dhiiroo kan godha. Hin jaalaluma isaa tanaa ofirraa dhiisaa karatti maal godhuuf hin qabu. Irraa hin dhiisa kalaas. Biratti ol deebi'eetii mi'a moggaa waan naan jiru laalee jechisaa kan makkaan.